Agada geeffadhaa. Ani masiisa jiraataan. Isa siniif jedhee ture. Fannoo koo amma dhumaatti kan baattaniif guyyaan deebi'ee dhufu gonfoo fideen dhufa. Anaa wajjiniin mootummaa abbaa kootti hin galtu. Achi jireenyatu jira. Rakkachuun hin jiru. Yoo amma dhumaatti dhaabattanii adaraa koo fannoo koo rakkina obsanii baattan anaa wajjin mirga abbaa koon teessu. Achi rakkinni hin jiru bara baraan jiraatama. Agaa dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffadhaa. Uumamni hundinuu harki koo isiniif jedhee bilmaara nyaata. Ani isiniif jedheen du'e. Boo jalaas hin baasuuf jedheen utuun ayyaana qabu ayyaana lafa kaa'e humna koo dhiiseen gadi bu'e. Kanaaf na dhaggeeffadhaa. Warri ana duukaa deemtan fannoo hamma dhumaatti baachuudhaaf warri waamamtan kun biyyi lafaa kun anaaf iyyuu hin taane isiniifis hin ta'u. Beela'uutu jira. Rakkachuutu jira. Reebamuutu jira. Hidhaatti galuutu jira. Kanaaf hamma dhumaatti dhugumaan dandeessanii rakkina kana obsitanii jijjibbamuu kana obsitanii beela'uu kana wangeela kana yookiis fannoo koo hamma dhumaatti yoo baattan ani immoo guyyaa dhumaa sana gonfoo isinii fideen dhufa. Anaa wajjin mirga abbaa kootti hin galtu. Achi beelli hin jiru bara baraan jiraatu. Kanaaf na dhaggeeffadhaa. Waan amma isinitti kennu kana guyyaan deebi'ee dhufu isin hirkaan barbaade. Kanaaf amanamtanii hamma dhumaatti adaraa kana yookaas fannoo koo amma baattaniif ayyaanni koo hamma dhumaatti isinii wajjin haa ta'u. Jabaadhaa. Hamma dhumaatti fannoo koo baadhu. Hamma dhumaatti fannoo koo baadhu. Hamma dhumaatti fannoo koo baadhu. Rakkinaaf jettee hin gatin fannoo koo hamma dhumaatti baadhu. Deebi'een isin hirkaa fudhadha. Gonfoo keessan hin argattu. Jabaadhaa. Ani utuu rakkinni kam natti dhufee beelli kam dararamuun kam utuu natti dhufee iyyuu fannoo abbaan koo natti kenne kana lafa kaa'ee hin deemu. Maalumti utuu natti dhufee iyyuu ari'atamuun kam utuu natti dhufee iyyuu fannoo inni natti kennate adaraa inni natti kenne kana gatee hin deemu. Ani mee atuma waan barbaade dhufe qullaa ta'uu hedduu utuu waan barbaade gadi dhufe fannoo kana lafa buuseen amma dhumaatti baadheen goofticha eeggadhee gonfoonni sanni guyyaa dhumaa sana naa kennu harkaa fudhadha malee anatu waan barbaade dhufe lafa kaa'uu hin danda'u. Anti baay'een gammadi garuu yoo hubattaniitu taatanii obsaan yoo eegdan malee rakkinni baay'ee akka jiru dubbatee ture. Beela baay'ee akka inni qabu dubbatee ture. Ani hin beeku malee keessi koo isa na shakkabartee waan gatee dafee buusu natti fakkaata. Anis isa gurbaan shakka. Kanaafiyyuu rakkinna jiraatu, beela jiraatu, waan kama jiraatu hamma dhumaatti jabaannee galmaan gahuun nurra jiraata. Hamma dhumaatti lafan keenya. Ayyee jabina humna ofiif dandeettii ofii duwwaa osoo hin taane Yesuus isa fannoo kana nutti kenne amanuudhaan danda'ama malee jabina keenya yoo ta'e beelaaf rakkina nutti dhufutu lafa nu geessisaa. Kanaaf hamma dhumaatti jabaannee dhaabbannaa. Egaa imaana nutti kenname kana fannoo baachuu kana namoota ofitti daballee nama kan biraallee nu gargaaranii akka isaan fannoo baataniif ka'aa wangeela kana mootummaa waaqayyoo akka isaan dhaalaniif namoota hundumaatti lallabnaa. Ka'aa hundumti keenya imaana nutti kenname kana galmaan geenya. Beekaanii adeemna. Namoota wangeela hin beekne ta'ee labsuun nurra jiraata zimannee taa'uu qabnu waan ta'eef garuu akka irratti gammadee hin beeku ammaa inni baay'ee mana gammachiise. Baay'ee tokko gammadaa jiraan. Waa kottaan deemna. Garuu beela isaan hin dadhabee dararama isaan hin dadhabee bakka fannoo abbaan koo natti kenne kana lafa kaa'ee deemuu koo hin oolu. Amma dhumaatti amma dhufutti baadhuu adaraa natti kennate ani garuu adaraa kana baachuu hin dandeenye.
Ada yang ada begini. Tulfa jarano. Malam mayo kullata tambata nan tadi. Tulfa tanno. Ani ni son ture nannu beri nusobe. Yerre fan juruman. Mabelo nutiwana nodera. Natabera kana jana dan demba. Tulfa te. Nisnan no fayre ture. Boletti ko. Attam. Nagada. Ayyuma. Attam. Akkam tajaajilli? Tajaajilli maal akka maalii qaba? Omaan jedhu. Homaan jedhu garuu ani fannoo isa dhumaa lafa kaa'ee deemuu fi baqqaan hin dadhabee amanaa gamee. Dadhabdee atis. Hin dadhabee bakka. Natti ulfaate anaaniyyuu natti ulfaate abboo maal goddanyoota keenya maal maamushii faan agarta'i maal tolaa faan agarta'i maali makiinaa isaan qabaniin agarta'i nunoo kana lallabuutti kunoo kana baachuu tolu ajjeese fakkaata. Inni sonan nu fadhee nu sobeeka meerree nu qullaa taaniu. Hin ture bakka innis lafa kaa'ee nan deema. Kottu lafa keenya hin deemnaa bakka. Keenyu? Keenya bakka. Wayyoo isammoo yoo dhufe immoo nu dhabaka. Kanaaf inni moofumaa lafa keenyaare. Hin keenya bakka kottu boo hin deemna. Xinnoo ishee takka laallu. Hin deebinee dhufna takka bataa inni. Takka biyya lafaa kee deebinee laallee immoo tarii moo qaqqaban na laare. Deebinee dhufna bakka. Keenyuure? Hin keenya bakka kai. Haa ta'u bakka maal godhun keenya. Maaliga nutti ulfaate maal amma yoo ixaana dhuman jedhu. Ture dhufan dhufan dhiisee hin ture. Maal wayyaan koo tokkittii taate dhumattu waan anyaa eega dheega dabdii nyaanne maal. Duune maal fayyaatti du'a irra. Maal doodoo jireenya maaliiti kun. Dhugaa dubbachuu fi erga imaanaa kana fuudhee keessi koo baay'ee natti tolaadha gammadaadha. Jireenyaan duraan illee baay'ee garaagarummaa baay'ee qaba. Obboleessa kun Jirtaa? akkam? Akkam? Nagaa waaqayyo. Naguma waaqayyo. Akkam? Jirtaa? Nagumaa? Nagaan si fatoo. Mee akkam goote imaanaa gooftaa Yesuus kenna? Baay'ee waaqayyo na gargaaree ergasii gammachuun qaba. Foonitti hafuuratti nan dabale ol deemaa jira. Jijjiiramte yaaniyyuu si argee rakkoo bakka ati dura akkasin turre koo? Maarree nama gatamaa waaqayyo fuudhee nama na godhe mana. Waaqayyo gaa akkas godha beektanii? Waaqayyo fagalatu. Garuu immoo rakkina qabdu dheeraan rakkinichi isa kamii? Ganaa dhufu. Gidduutti isa dhufu. Gonfoo argachuudhaafi gidduutti rakkinni jira. Dhiphachuun jira, daaruun jira, qullaa ta'uun jira, hurkaa dhabuun jira. Namni illee sichisii jechuun jira. Kadhattuudha. Atis jina taatu sichisii xumurameera namni siin jechuu danda'a. Kana hundumaa obsuudhaani gonficha bira akka geenyuuf jabaannee fannoo keenya baachuu qabna. Ani maa lafa kaa'u? Maal jedhu? Akkamittiin lafa kaa'u? Rakkina isaa hunda isaan danda'ee baadha malee lafa kaa'us hin barbaadu. Jireenya akkas utuu natti tolee jiraadhu lafa kaa'amu lafa sin kaa'amu immoo. Lafa keenyaan gaafa dhufu gonfocha dhabna, wawwaachuu jalqabna, ba'uu jalqabna. Sababni isaa gonfoo kana yoo lafa keenye mana galgalaa qabna. Inni iyyuu qullaa nu garafamee fannoo kana imaanaa nutti kenne. Kanaaf fannoo kana saggoo madaatti illee baannee amma baachuu dadhabnutti jechee namaa dandeenye rakkina ta'u ba'aa jiru hundumaa baannee fannoo kana hamma xumuraatti baannee dhaabbachuu qabna. Eeyyeen anis dhaamsuma kanan sii qaba obboleessa koo ammallee jabaadhu itti fufi amma dhumaatti warra jabaatanii isaaf hojjetan waa taasisu. Ayyee atillee jabaadhu humna isaa nuuf fayyadu akka jabaannu. Intole yaa jireenyi reefu. Fannoo inni duune sila. Baay'ee namatti tola. Baay'een danna eegana. Hin dhufa inni duuni. Maali bofa namatti dhumne. Maal amma fannoo nu baachisee maal ta'e waan ture innis immoo amma yoo itti baasina ammoo amma koo jireenyi fataa. Fataadha bakka amma maaltu nuti jira. Isa duruu wayyaa tokkitti isa duruu fadhu. Amma jijjiirree fadhu. Guyyaatti meeqa qayyarannu? Jireenyi mee? Akka dhugaatii reefuu naate. Reefuu aanillee akka jaalbaatti reefuu natti tola. Jireenyi koo dhiiga baleessi. Baay'ee. Maalatu baay'ee qayyaramte wayii? Qayyaram nan jijjiirame. Haaraa mantee. Baay'ee namatti tola amma. Gariin biyya lafaa isaa bee abbee kana fannoo inni duune sila jiru. Maal gowwaa maaliitu nu amma meen jedha ijoolleen sun attam taateedha. Yoona dur dhumte. Hin duuti baa mucaa isheen tokko hin duuti. Maal dura iyyuu hin jiru. Wayyaa mucaa sana maal amma yoo mate yoo harkina ta'e hojii matee illee inni ilaannaaf barbaanne. Annee maqoy birrii wayii ilaannaa. Bee dhuguma waasee kun irra hima. Qoshee fataa jedhamu. Attam jirtu. Ayyuma. Amma iyyuu barbaaddu. Yesuus.
Ingenya mayu. Al kufadu. Bayu berduman kemtani mana tu? Dapat kah bomba wanda ina? Amma isin esa gootan. Akkam gootanii imaanaa Kiristoosinitti kenne lafa keessan moo? Akkam gootanii. Akkam gootanii kanaan dhugaa fataa kuni? Isa dhiisiboo. Siinuu kootu wachaa irra. Nageessuun. Ayi nama gaddisiisu goo. Siin nama gaddisiisa boonuti maal nama gaddisiisa nun argitu nun. Isanuu gaddiluu nuu gadditi. Maal dadhabdaniitu lafa keessan isin? Maal dadhabdanii lafa keessan? Amma lubbuun nagee haa ba'u tan baadhaane. Biddeenoo dhumne. Kun amma koo meelaan ana ammaana ana duriitii meela ilaala. Indagattan. Indagattanii. Rakkina baay'ee jira. Beela baay'een isin agartu. Alamiin boolla olee abbee gowwaan ta'e kottu nun deemnaati. Annee dhugaatii keenya hataatti goonaan. Waan siniin galle jira. Jireenya biyya lafaa jettanii isarra gammaddanii nyaattanii dhuddanii quuftanii jettanii waa'ee mana bara baraa irraanfachaa jirtu. Waa'ee mana galgalaa irraanfachaa jirtu. Asumatti tilkoon ijaarranne gaara. Naa yoo obboleessa koo Dhaqiilaan. inni lafarraa kun diigamee badaa. Nu garuu mana bara baraa waaqa irraa qabna. Kanaaf amma dhumaatti jabaanne fanno jabaanna. Ammallee yeroo qabda. Ammallee atis yeroo qabda. Maaloo adaraa gooftaan keessatti kenne isa lafa keessa deebiifuudha. Yeroon amma yeroon fannoo baachuu amma yeroon rakkachuu amma lafarratti adaraan siniin jedha kottaa wal gargaarne amma dhumaatti baannaa fannoo kana. Amma waan tokko sin gaafannaati. Beenaan deemna hin du'inaati. Kunoo joortanii dhumtanii mana keessan isa lafarraa nama diigaa. Ana yoo ta'e hamma dhiigni koo hamma dhibaa akka dhibaayyutti dhangala'utti iyyuu fannoo lafan qaba. Ana yoo ta'e beelli iyyuu lafa nan geessisu. Ana yoo ta'e qullaa ta'uun lafa nan geessisu. Obboleessi kollee akkasuma dheeyyaa. Eeyyeen anis lafan kaa'u xiqqoo nan beelaa garuu nan obsadhe. Dhuguu ati beela dandeessu. Rakkina baay'ee jira sumanne dhiyaadhee man obsa malee. Isatti nuuma itti deebina isatti itti deebinaati kottu deemnaan. Inni kun gara amma duutti waan dhiisu mini. Anoo lafan kaa'u. Anoo lafan kaa'u? Lafan kaa'u. Kottu kun deemna maa ergaan isheen kan. Maali yaade kun hin jedhama kan. Garuu utuu dhuftanii gaariidha. Eessaaruun naannoo nutti toleera biyyi lama. Garaan isaan bas bal'aadha kottaa garuu. Kottaa garuu jireenyi kun hin darbaa. Baay'ee dadhuba. Kottaan darbaa. Indagatan. Waan Kiristoos nuun jedhe indagatan. Inni irraanfatan. Beela qabdutuma jedhu beela dadhabne jedhanii lafa kaa'an. Amma dhumaatti jabaannee dhaabachuun irra jiraatu obboleessa koo. Amma dhumaatti jabaannee dhaabbannee fannoo kana baannee gonfoo argachuu qabna. Yoo nu lafa keenya gonfoo dhabna yoo gonfoo fannoo kana lafa keenya mana galgalaa dhabna waan ta'eef jabaannee dhaabbachuu qabna. Hindoli adri jireenyi biyya lamaa duliya. Maal bonuuf ta'e bonuuf. Maali nuuf ta'e maali bacabani. Kiyamini. Bersama. Ayya. Durii akkasitti bataa jechuun dhiisneetu. Nuti dabattee. Maal boon fayyuma durii. Ayo balaga duuni dura. Maal durii akkasitti bataa geessu. Bersama. Nada de ugada tino. Maal inni dhimma sirii gorchii dhufee hangee. Maali gorchini maali bersama. Maal kana jedhee baloo siinuu ammaa jireenya atuutume nama amma durme amma dura akka kana amma jireenyi kee baay'ee jijjiirama. Baay'ee minutti tole amma maqaa. Amma nuu ta'e. Ana mana wallaale. Anu siin na wallaale. Basuma. Maal kana maal ulfa maali? Hojii maal? Yesuus maal kana jedhee baloo maali dur maal agamu guyyaa sadii baabulla. Maali shanuun bulla malee. Amma meebitte basuma quba shananuudha. Yesuus guyyaa guyyaatti ol deebinee. Yoo magalli maali biyyi lafaa akkuma kana tolaa jedhe amma kana duran guyyoomni. Durayyuu gowwaa taanii. Ijoolleen sun attama taateedhaan jedhe. Yoona kana jirudha waanuma jiran miti. Iyyoo mucaa ishee tokko iyya. Yoona duusan. Ishee lolaan fidee nutti dhufuun sana baay'ee mucaa sana. Tuma nu duukaallee dhuftee coratte. Indi deekan. Dhufe immoo fataa jedha jiran. Tu guyyaa kana tokko beddellee makana lamaan tokko dhuge. Fataa jedha jiran guyyaa. Maal fataa na caalti mucaa.
Amma sossobnee mati inni suni inni keessa. Isaan fudhannaan beektu. Inni shakkamaadhis. Inni guddaani akka qeesii godhanii durumayyuu. Inni sinuu jiru. Isuma tokko mukuru. Maa ishee inni dubbi ishee birii tagasiinaani ilaalu dukkaanu beekan. Wayyaa biyya lafaanuu taatiya. Maal. Duruma iyyuu jireenya akkasii kana gannee fannoo inni fannoo baannee achumaan. Fannoo inni muka gogaa kunneen hin dhumne. Maal taanee nuuni jedhe. Jireenyi kana jireenya jiraatu jireenya kana darbee Jireenyi kana walitti maaltu jira? maaltu raabee maaltu Asii wanti jireenyaa. nu goyoomsanii asii mana hin qabnu dhanii mana nu dhoowwatanii oolanii. Manni lafarra hin jiru. Maal injiruu mayni jaarreeree nu bilgoone. Baay'ee nagarree billaa keenya waan inni fakkaatu. Mangistiin kee dhufe. Obboleessa ko. Oo. Anoo ergan biddeen nyaadhes guyyaa sadiin guute. Kunoo rakkina kanas natti ulfaate baachuun dadhabee anoo lafa kaa'ee deemuun goonamu. Laamii ilaana ilaalimee ati guyyaa sadii eettameti ani garuu guyyaa ja'a guutiree erga waa afaaniin qabe bishaan malee waan tokko argaa hin jiru bishaaniyyuu kadhadheen dhugaa jira laamee obboleessa koo hin rakkattu rakkina qabdu biyya lafaatti biyyi lafaa isin keessa jiraattan kuni isiniin eelu isin miidhaa isin achirratti boqonnaan qabdan hin rakkattu nuun jedhe rakkinni keenya har'aa kun ulfina keenya isa bodoojii waliin madaalu kanaaf obsuu qabna jabaanne fannoo baachuu qabna laamee kanarra yoo wanti kanarra yoo roobamuun dhufe yoo dhiitamuun dhufe yoo kabalamuun dhufe yoo adaraan siin jedha akka lafa keenya fannoo kana. Garuu akkasillee jedheera. Maal ta'ee dhufuu didee Hin turu. amma yoomitti rakkadhan dhufuu didee kunoo wayyaanatti ciccitee dhume jireenyi koo badee kana caalaa danda'een baadhoon nan kaa'a Jabaan amileen sin bu'in furiin keenya hin dhufa abbaan keenya hin dhufa hin turu akka hattuun dhuftutti nan dhufa deebiin isin fudhadha gara ofii kootiitti gonfoon isinii kenna ana wajjin bara baraan jiraattu ana wajjin jireenyicha jiraattu nun jedhe kanaaf iyyuu jabaachuu qabna hamileen nu bu'uun qabu jabaadhuun sin jedha ammallee rakkina kanarraa yoo ta'e obsuu qabna jabaannee abbaa keenya eegganna deeqaa kana booddee dhufuu danda'a. mee daanda malee garuu baasaa kanas dadhabeera natti ulfaate kana caalaa waan an baadhume nagaartu fayyumaa Maal kana jedhi amma ilkaan nama saree gaddaarratti duute maal kana lafa geessu kun hin jedhaan ana mamee amma ijoollee kanaan hin wayyaa mucaa kana mataa ishee irratti badi ay mucaa kana maal taatani bannaati maal taatani kottaa dhannee jiraanna kottaa dhiisaa kottaa kana duukaan fiiginaati. anoo akkuma isaanii ta'uu damee deebinaa garuu tun gara isin bira dhufe Amma dhumnaa siin jedhu ila amma dhufu. utuun hin dhufin hin dhufnaare Maal taate asittuun hin beeyyamne maal ta'e ila makiinaa faana bitadhaaga makiinaa nan bitadhe ila boocii baaftaa. mana onan ijaarradhaa Mana ittiin kun waan ati hin taane ilaa kun maana maluu nagatee ta'e dhuun maal qabu har'a kun dhuunfaa konkolaataa taate. kaa'umee sammuu Kaayii gati gati. dhuguma nan kaa'anu Isaanin damee deebina taanaan nan kaa'e Namni leebina kana fagaa. isaanin mari'atiin ati. nan kaa'a baqaanu Inni qeesii yoo gochuu lafa gati boobana kaayii itti deemna. Duutee hoo. garuu garaan koollee na didaa'eera Garaa koona didaara. garuu na didaa'eera anuun kaa'u garuu hin kaa'anu Inkaawwadhaan nun dhugaatii Inkaawwanu. kan itti deemna. hin barbaadu hin kaa'anu hin kaa'anu Inkaawwadhaan. garuu immoo hidhamnee immoo deebinaare Amma mee biddeen harka deemka ta'e yaateetta. hin nyaanne sir Ammam turte. guyyaa sadii Kaaruna si cabii amma mee amma duututti baaftaare. Maal kumne gati dhugumaan garuu immoo isaanin akka isaaniitti immoo kunoo nagartuu isaanii hudhiisanii maal ta'an maal kana nagartu deeffachaa irra irratti adeeffatu. Maal kun gati kan kaa'ure kaawwadhaa darbadhuun jedhe amma yoo Yaa itti obboleessa koo siinan jedha sittan himaa hin dhufa daqiiqaa kana booddee dhufee immoo iddoo keetti yoo si dhabe gonfoosa sii fide aduuf achi gonfocha dhabdeetu abidda bara baraatti galta adaraan siin jedha inni hin dhufa hin turu yeroo inni itti dhufu beekamaa miti daqiiqaa kana booddee dhufuu danda'a adaraa jabaadhu amileen sin bu'i rakkinarraa laaltee fannoo kana lafa geessee hin deemin adaraan siin jedha ammallee isin iyyuu yaa obboloota koo nuyi gara biyya lafaatti nun deebisna kottaa ammallee yeroo qabdu deebi
deebi'aa fuudhaa. Imaana isinitti kenname deebi'aa baadhaa. Waa'ee keenya naasa'iniiti ati lafa kaayii Bakka deemna raatee gati kana maal kuna qullaa taatee adara maal amma kuna maal haala booti gaaraadhaa lafa kaayii deemna addaa kana malee jedhe hinduu daaree kana jaala duubi Apa dhufaatiin isaa sun ture kaawurii. Shoo. Garuu mootu damneen deebina taanaan nan kaaba. amma deebina lafa kaayii Kaawuree garaa bina wajjinii lafa kaa'e koomaa inni garuu garaa koona didaaran kaawanu. lafa kaayii Garaa koona nannaara yoo dhufee na dhabai hin barbaadanu hin kaa'u. inni dafee nuuf hin deebita Anuun qabu. Adaraan siniin jedha maaloo kottaa siniyyuu didda yeroo qabdu hammallee harkisaa bal'aadha hammallee nu eegaa jira balbala banamee nu eegaa jira hammallee harkasaa bal'isee nu waamaa jira maaloo kottaa imaanaa kana fuudha maaloo hammallee yeroo qabdu yeroo nu qabnu hammadha hammatti hin fayyadamnu deennaan guyyichaa deebinee argachuu hin dandeenyu gaafa sana deebinee qalbii jijjiirrachuu hin dandeenyu maaloo kottaa amman siniinan jedha. duriyyuu akkaseettaniitu nu goyoomsaa turtan in dhufa ennee fannoo baannee inni turraa nu qandoo baachaa irraati gowwaan ta'ina kottaan deemna. Egaanuu amma dhumaatti obsinee fannocha baannee jabaannee dhaabbannee gonfochaa argachuudhaaf jirra. Isin immoo ilkaan qaruuf jirtu kana hubadhaa akeekkadhaa. Inni daniire egaa gaafa duutanii amantu fakkaata. Nuunannee si mana dhugaatichaa dannaqa. Gaafa buleessa koo isarra itti tole kan isarra qannutti jiraachaa jiran kana bara baraan gubachuuf jiru bara baraan rakkachuuf jiru qannoo isarra lafarraa kana guyyaa tokko immoo ba'uuf jiru laa rakkinni keenya har'aa kun bara baraan jiraachuu nuuf fidaa jira rakkinni nu har'a rakkachaa jiru kun mana bara baraan nu ijaaraa jira jabaadhu ammallee kanarra rakkinni ulfaata yoo dhufellee jabaadhu dhaabadhu fannoo lafan kaa'e haala laaltee qabeenya namaa laaltee makiinaa namaa laaltee isa namni bashannanee jiraatu kana laaltee adaraan siin jedha fannoo kan akka laban keenya gonfocha dhabde fannoo lafa keessenna ammallee waaqayyo harkasaa bal'isee isaan eegaa jira isaan didan yoo sokkaniyyuu ammayyuu siinan jedha atis isaanitti akka hin dabalamne imaanaan siin jedha imaanaanis itti kenne kana akka laban keenya jabaanne wajjin gonfochaa akka argannu siin jedha. Anis dhufaatiin isaa erga ture rakkina kana baachuu hin dandeenye. Fannoo isaa kanallee baadhee deemuu hin dandeenye garuu waaqayyo yaana isaanaaf baay'isu malee rakkina kana dadhabeera garuu ani guutameera. Kanan jedhu ijoollee kana walaa isheen tokko amanuuf jetteetti mucicha dhiibne hin deemu. Amma itti namaan jiru kana caalaa maal goona reemu ta'uun yoo du'edha. Inni sun ishiin jedhu dhugumayyuu akka dur mari'anne inni sun inni durumaa kaasee ishiin jedhu. Kanaaf mucaasa kana amma dhiibne hin deemu. Gaasaa moo maal hidhaa yeroo kana laaltu moo laatee itti namatti. Maal namitti guddicha maal kana jedhee kana namatti binnuun jedhu. Kan subutiin tuh mahal kan? Bapak jirtu. Bah, dewa cenderung baik di sini jadi. Belum makan makanan ini. Mari mau terus tuh. Hampir sana itu nih jadi nada bapak. Olben jadi nada. Karena wajah ada nada malah tegar. Malam malam ini malun jadi karena irot. Wah, agar aku rancang marah. Arang kama mari sini tiga makan. Karena panu itu Ani mali dani. Ya polisi ko anillee ya fatanjira inni garuu qullaasaa dhaabatee nu garafame fannoo isaa yoo kaminde yoo lafan kaawwan yoo kabalamuu ta'es yoo dhiitamuu ta'es yoo arrabsamuu ta'es isaaniyyuu Be'elzebul jedhani inni fannoo nutti kenne kun ati albaadhessa jedhaniiruun imaanaa nutti kenna isaayyuun tolle isa imaanaa nutti kenne kanaayyuun tolle biyyi lafaan hun tolu kanaaf rakkina keenya har'aan kun borii keenya waliin madaalu kanaaf jabaannee obsine dhaabbanne eeggachaa jirra. Biyyi lafaan hun tolu maanuu toleeree nu kuroon nu tolee kee bashannanaa maaltu nutti badeema. Kana gaarummaatti lakkaawwan hin tiras. Kun halkan tokkotti dhukkuba al tokkotti sirraa baduu danda'a. Ulfinni kee irraa kun inni kabajattee ilaaltu kun salphina sii ta'uu danda'a xumuratti. Adaraan siin jedha ammayyuu harkisaa bal'aadha. Ammayyuu si waamaa jira abbaan kee inni mana sitti kenne maaloo deebi. Amma sitti haasaati. Mucaa taasofnaati mucaa hunduweeraa sirkatti. Ina mangistiin siidha mucaa hunduunaa. Siidha mangistiin. Mangistiin siidha si. Mucaan sirkatti illee wallaalummaa isaan itti agabuutee sitti sooma itti maal ta'e durbaan kun ati quubaa dhaabbe
Sooma yoo ta'es yoo hidhamuu ta'es nan hidhama malee yoo garafamuu ta'es nan garafama malee yoo reebamuu ta'es nan reebama malee yoo qullaa ta'us kanarra yoo yaan irratti dhume iyyuu qullaa kun deemee fannoo baadha malee akkuma fannoo lafan kaa'u. Dhimma kee ati baachuu dandeessa. Mucaatti amma ati kottu akka gootu ilaa kunuun an jijjiiramtaati. Amma si fuunee deemna si. Ta'u. An ammas kunoo erga gaaffichaa misaan nyaanne. Biddeen ijaa hin argine. Garuu amma kana booddee baadhee deemuu hin dandeenye waan ta'eef kaayee isin duukaa bu'uun narra jiraata. Dadhabdee ta'e. Dadhabee. Maal duutee gooftaa koo maal jiraa kee jira? Kottu beesi qabee nuti keessaare. Kaayee beela. Kaawuree. Kaayee shoo. Bobotii maafu. Baana bichana joonjee seematee yaa bobotii. Anoo garuu yoo dhufee muuna dhabaayiree. Eessaa dhufaa Ameerikaa raayi. Maal ammas kottaa sammuu ishee fidee hin dhufaa. Fideen dhufin. Isa akka goonu fidee marisinii wajjin dhufaa. Hin barbaannu nun. Hin boo'in nuti. Waan nuti. Kaawuree. Kaayi. Kan waan tokko sin godhuu isa yaaddeenyati. Hin boo'inii. Maal na jaa'u ni jedhama. Yoo dhufee yoo na dhabe yoo. Yoo si dhabe maal si dhabaa hin dhumnaa dammee dhumna amma dhumnaa. Hin boo'inii ba. Yoo dhufee na dhabe makkaman godha. Dabnee kan deebiin aareesh. Utuun hin dhufin dabnee fi deebiin aaree. Konkolaataa keenya kun etuun hin dhufin namittiin gana manaa kaati dabnee dura dhufu. Kaawuree. Shoo kan hin boo'inii. Kaayi. Keessi koo garuu na didaayira. Maal gootanii sin duutaare. Isaan dhufaa guyyaa nan ka'a garuu. Kaayi. Maaloo obboleessa koo daqiiqaa kana booddee sii kaa'ee gadi ba'e yoo abbaan keenya dhufee ni nutti kenne kun adaraa alatti haftaa jireenyicha dhabdaa adaraa maaloo dhiisii danda'e rakkinarraa kun hin darbaa maaloo obsi daaruu hin darbaa maaloo obsi gidiramuun kun hin darbaa gonfocha argachuu wayyaa lafarratti rakkanne maaloo dhiisii obboleessa koo. Dhaqaan kaa'u nuu sammuu. Kaayi. Isaan kaa'u. Inni soba dhugaa soba inni kun soba. Isa lafa kaayati ka nunu amma dhumnala inni namichi tura xinnoon tura nunu dhufannee duune maal ta'e lafa duube netti damee baane nu Kaawuree. ishoo kaayati Damnee deebinaare. amma dhumnaa isaa kun manaa ka'itu kaaye Haa ta'u baqa garuu keessi koollee na didaayira. maal goota redee loftiyoo Damnee deebinai. amma dhumnaa Kaawuree. kaaye gati ba Kaawuree keessi koo na didaayira. kaaye boo kaaye kaaye maaltu sin maal amma yoomitti duutan Garuu mee isa nan fuudha. Fuudhee waan isin duukaa dhufa isaa garuu. hojii irraa dhumnaa ba waan inni hubatin Garuu akka keessan fataanan jedhee. Ay, lafa kaa'ani sokkan ka. Imaanaati nutti laatte lafa kaa'ani sokkan ka. Nan baadhaan immoo amma lafarra jirutti. Amma baadhu naan jettetti nan baadha. Bidduutti nan baadha. Amma baadhu naan jettetti nan baadha. Rakkinni gadarraa yoo dhufe, gidiraan kanarraa yoo dhufe, obsee man baadhee si eega. Hati immoo hin dhuftuun turte yoo ta'e, si dalaan miidhama. Hati immoo na jalaan turin duwwaa. Hati na jalaa turteennaan nan miidhama. Hati na jalaa turteennaan garaa gootu madda. Hati na jalaa turteennaan jecha namaan nama deessa. Hati immoo na jalaan turin ka. Himaanaati nutti laatte gataniiru. Namoonni baay'een gatanii deemaniiru. Hiriyoonni keenya baay'een gatanii sokkaniiru. Namoonni baay'een na biraa sokkaniiru. Hangaruu danda'een baachaa jira. Hangaruu baadheen dhaabadhee masi eega. Saggoon koo madaa'eera jechaan. Lafeen koo cabeera jechaan. Kana hundumaan danda'ee baachaa jira. Habbaawo gaaruu koo har'aa kana rakkina koo har'aa kana gaarummaatti lakkaawwadhe dhiphina koo har'aa kana ulfinatti lakkaawwadhe na jalaan turin si jalaan miidhama na jalaan turin si jalaan miidhama baattaawo isa furii dhala namaa taate isa qullaanaa garafamte saggoo madaatti fannoo baachaa jira obseen si eeggachaa jira na jalaa turteennaan nan miidhama na jalaan turin ka daaruu sargeera beela'uu sargeera kunoo qullaa ta'uu sargeera kana caalmaa immoo dhiigi gooyyuu amma akka dhibaayyutti yoo dhangala'e kana caalmaa immoo yoo wawwaadheyyuu kana caalmaa yoo rakkina kanarraa argeeyyuu wanti fannoo lafa dhageessu hin jiru homseeman si eeggadha homseeman si eeggadha ati immoo na jalaan turin ati na jalaan turin ati na jalaan turin ati na jalaa turteennaan nan miidhama
nan nyaatamaati na jalaa turteennaan obsa kootu dhumaa jira obsa kootu badduu ba'aa jira warri biyya lafaa keessaa natti ga'isaa jiru namoota baay'eedhaaf namoota qaanii ta'eera hojii dhabnaan waldaatti fiitti hojii dhabnaan wangeela baattee fiitti naan jechaa jiru hojii dhabnaan fannoo baattee fiitti naan jechaa jiru hangaruu lakkinarraan gaarummaatti lakkaawwadhe hangaruu isanarra rakkachaa jiruun gaarummaatti lakkaawwadhe na jalaan turin kana caalmaa yoo turte nan miidhama namaaf nu warra biyya lafaa keessa jiraniif waan kolfaan ta'e ilaa isan qullaa deemu isan rakkadhu isan beela'u isan daaru gaarummaatti lakkaawwadhe ulfinatti lakkaawwadhe haati immoo akkanan nu wawwaachifne garaan koo akka madoomne na jalaa turteennaan nan miidhama ati na jalaa turteennaan nan rakkadha sineegaa ammallee obse sineegaa ammallee fannoo kee jala taa'ee sineegaa ammallee sineegaa na jalaan turin yoomiyyuu haalli lafa nan keessisu yoomiyyuu rakkini lafa nan keessisu hamma dhumaattiin jabaadhe dhaabbadha hamma dhumaattiin fannoo kee baadha hamma dhumaattiin si eega na jalaan turin. Sitti tole re'aa ture. Attama amma gaarii dha. Amma reefu kunoo jireenyi ani waan isin itti haaraman maal isin itti haaraman daftanii natti himtanii akka kun jiru. Maali amma reefu ani beekan na dhibu addaamii waan ta'e tokko taanaan amma reefu ta'e jireenyi. Inni namooti mudhabe hubachuu dadhabe kabootti. Ani ergaan kaa'e kunoo basmaa. Akkam. Dubbisuu diddanii hiriyaa turre wajjin imaanaa fuune wajjin adaraa fuune kai angaruu walitti qabeen baachaa jira kan keessanis guyyaa tokko garuu gaabbuu jirtu maaloo ammallee yeroon bal'aadha maaloo ammallee yeroon jira kottaa deebi'a ilaa kunoo baadheen sin eegaa jira ilaa utuunni dhufin kottaa utuunni fiddii fudhateen dhufin utuunni gonfoo baateen dhufin kottaa deebi'a. Amma kabootu la obboleessa keessa eeggate fuunee dhufne meeqa isa amma hojjechiirani kottu gowwaa beeniiti garaasii fudhachuu dadhabneetu kottu dandeenya. Hamma lubbuun ana keessa jirtu dhaabadheen fannoo baadhaa hamma lubbuun ana keessa jirtutti fannoo lafan kaawwan inni iyyuu qullaanaa garafamee animmoo fannoo baachuun dadhabaa inni iyyuu qullaanaa dhaabatee animmoo fannoo baachuun dadhabaa kana caalmaa hamman deemuu dadhabee daa'imutti iyyuu hamman hojjechuu dadhabee ofirra gattaa'utti iyyuu hamman deemuu dadhabee gugguufutti iyyuu an fannoo yoo kamiin ta'e iyyuu lafan kaa'u. No. Listen to me once. An akkuma kee arra dhufaa boor dhufaa ittaan dhufaa torbee kana keessa dhufaatuma jedhuun wayyaan irratti bade qoonqoo bu'een oolu anis sittin himaa utuun inni dhufin dabnee deebina atis gowwaan ta'iin hojiin kottuufi dabnee deebina. Maaloo yeroo seenyi yumbee kunni akkattuun dhuftutti dhufaa. Lenga mana booddee dhufuu danda'a. Furiin keenya hin dhufaa maaloo kottaa deebi'a. Maaloo kottaa. Garuu fiigallee kottu. Anaaf iyyuu lafarratti jiraachuun barbaadu. Jireenya gaarii lafarratti jiraachuun barbaadu. Waan naa galee jira barabaraan jiraachuun barbaada. Na jalaan turin. Lafarratti naan taane galgala koonatti hin badheessin. Lafarratti naan tollee achiin atti hin badheessin. Adaraa galgala koon badheessin. Naamni jannee lafarratti naan taane siif jedhee waan baay'ee lagadhe. Siif jedhee waan baay'ee obse. Siif jedheen daaruu obse. Siif jedheen jecha namaa baadhe. Siif jedheen rakkina dandamadhe. Siif jedheen beela gaarummaatti lakkaawwadhe. Siif jedheen qullaa ta'uu kana ulfina bara baraatti lakkaawwadhe. Adaraa lafarratti naamni jannee achiin ajalaan badheessin. Adaraa lafarratti naan tolee mana galgala nan dhowwatin. Lafarratti naan tollee laakunoo amma deemuu dadhabeera. Laakunoo amma socho'uu dadhabeera. Hamma lubbuun koo na keessatti xiqqaatteetti. Amma hafuurri koo na keessatti yaratteetti. Kana caalmaa yoo turte nan miidhama. Kana caalmaa na jalaa turte naan nan rakkadha. Kana caalmaa na jalaa turte naan nan miidhama. Abbaa'oo furii keenyaa'oo maranaa ta'oo
Inturin kana jala, inturin kana jala, galgala koositti kennadha. Asaala keeffadhaa. Uumamni hundinuu yeroo ammaa yerootti namoonni hunduu keessaa ta'u. Warri gaarummaa hojjettaniif, warri jabina hojjettaniif, warri amma namaatti dhaabbattaniif garitti yeroo itti fiddee fudhatan waan ta'eef hundumti keessan dhiyaadhaa. Kanaaf gaarummaa kan gootan amma namaatti fannoo kan baattan yeroo Dhufnee raabba kun fuula gadi irra jirra. adaraan isinitti kenna akkam gootani. Nutoo beela isaa dadhabnee rakkina isaa dadhabnee gama keenye. Wayyoo dhiiga koo isinitti dhangala'e akkasumaan gootani. Ani isiniin fedheen fannoo baadhe qullaabuuf maaltu isinitti bade isinitti dubbadheen ture. Biyyi lafaa rakkina qaba gidiraa qaba jedheen ture. Egaa gonboottiin jireenya bara baraa baatan isinii fideennu. Isin garuu bakka sanatti argamuu hin dandeenye. Kanaaf qoodi warri jalloonni fudhachuuf mala namman fudhatu. Warri amma dhumaatti dhaabattanis qooda warri qajeelotaa fudhachuuf malu fudhatu. Amma yeroon yerootti qamadiin ingilizalatti gargar ba'u waan ta'eef na dhaggeeffadha. Isin hamma dhumaatti dhaabbachuu kan dadhabdan adaraan isinitti kenne dhiistanii kan deemtan. Ani isin hin beeku mana abbaa koo keessaas qoodan qabdan. Kanaaf waan biyya lafaatiif jettanii dhiiga koo dhangala'e akkasumaan gootan. Harkaa koo duraa fagaadhaan isin hin beeku. Balbala isinitti cufameera isinii banamuu hin danda'u. Yeroo itti fayyadamuu hin dandeenye. Dhaggeeffadhu ilma koo. Rakkinni adaraa lafa isin keessinne. Gonfoo koo amma dhumaatti baatteet. Arrabsamuu baatteet. Jibbamuu baatteet. Beela dandeesseet. Ani immoo gonfoot ittiin barabaraan abbaa koo bira naa wajjin ittiin jiraatu fi fidee dhufeera. Kuni siif ta'a. Naa wajjin barabaraan marga abbaa koo jira. Jaalatuma toolanii dhuma baduu naa bararii matii. Hedduun tumsamanii si salphachuu naa bararii matii. Harka koo bal'isee si kadhadhaa. Daandameen sangabuun sitti madhaa. Hirrinaan qabu sitti argama. Ati taatu akka namaa. Fannoon kee natti ulfaatu iyyuu anis dadhabaa ta'u iyyuu hin gatu baadheen tiradha. Garuu ayyaana kee eeggadha. Fannoon kee natti ulfaatu iyyuu anis dadhabaa ta'u hin gatu baadheen tiradha. Garuu ayyaana kee eeggadha. Hin gatu baadheen tiradha. Garuu ayyaana kee eeggadha. Fannoon kee natti ulfaatu iyyuu anis dadhabaa ta'u iyyuu hin gatu baadheen tiradha. Garuu ayyaana kee eeggadha. Hin gatu baadheen tiradha. Garuu ayyaana kee eeggadha.